Ashama arkafuun nagaan koo kan jaalalaa kan kabajaa bakkuma jirtanitti isinaa ga'u oduu gammachiisaa isiniif qabadhee dhufeetan jira. Oduu gammachiisaa isinii qabadhee dhufeetan jira. Baga gammaddee yaa Oromoo yaa saba bal'aa baga gammaddan baga gammanne hundi keenyayyuu innis maal gammaddee yoo naan jettan hidhamtoonni siyaasaa keenya Jawaar Mohammad laganna Jawaar Mohammad waan dhukkubsateef yaala waan argatu dhabeef nyaata lagatanii turan. Shamshaddin Xahaa, Amzaa Booranaa, Baqqalaa Garbaa dabalatee eddota Jawaar Mohammad dabalatee hundi isaaniitu nyaata lagatanii turan. Amma garuu Jawaaris yaala argateera. Dhibee insaas ilkaan ture. Egaa galata waaqayyoo haa ta'u innis yaala argatanii jiranii. Hidhamtoonni siyaasaa keenyas nyaata akka gara nyaataa deebanittu hubatamee jira jechuudha. Walumaa galatti Jawaar Mohammad yaala argatee deebi'ee gara mana hidhaatti deebi'anii jiran. Nama gammachiisaa jechuudha. Baay'ee nama gammachiisaa yaa Oromoo yaa saba bal'aa baga gammaddan. Inni biraanis immoo gammachuu keenya gammachuu danuu qabna. Ammas akka isaan nagaan nu ba'anii kana caalaa gammannu amantii qabnu bira dhaabbanne du'aa akka goonuuf isiniin jedha yaa Oromoo yaa saba bal'aa. Maaliifree waggaa tokko mana hidhaa keessa taa'uun acee dhabne hayyoota dhabne gootota dhabne acee du'aan dhabne hayyoota keenya gootota keenya mara mana hidhaatti dararamaa jira. Kanaaf iyyuu tokko dhabuun mirga dhabuu tokko dhabne haraas sadde dhabne hayyoota keenya amma danda'ametti jechuudha. Nama bira dhugaan maal jedhee galaana gaarumsaa sibbasaa keessatti dhugaan galgal kanaaf iyyuu wanta harka namaan namatti dhufe waaqumaa fi rabbuma bira jira. Garuu immoo kan waaqa biraa namatti dhufeetu furmaata hin arganne malee kan nama biraa furmaata argata rabbi bira. Sirba galaana gaarumsa. Dhugaarraa wanti nama dorgomsa. Galgala hin tolu dhugaadha namni sobaa. Kanuma fakkaataa baga gammanne yaa Oromoo yaa saba bal'aa nagaan jiraadhaa hanga guyyaa biraa walitti deebinutti. Viidiyoo koo sheer laayik gochuu hin dagatinaa. Gara maatii kiyyaa akka taataniif abdii isinirraa qaba. Yaa Oromoo yaa saba bal'aa anis kan keessanii isinis kiyya.